Kiliif Media. Today upon a bus I saw a girl. يا ربي يا رحمن. Biyya Quraanaa Rabbi nu haa godhu, biyya misoomaa Rabbi nu haa godhu. حبيبي جعل خني. Today upon a bus I saw a girl. Diinif duniyaan daandii garsiisa dhandhama jiru nuuf mi'eessa diinif duniyaan. Yaa Rabbi yaa Rahmaani. Biyya Quraanaa Rabbi nu haa godhu, biyya misoomaa Rabbi nu haa godhu. حبيبي Kanatti aansuudhaan ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa, ustaaza kabajamaa fi jaallatamaa yoo itti xiqqaata. Maaliif jennaani, gahee guddaa uummata musliimaa keessatti nama shoora guddaa taphachaatiin ture, nashiidaan baasanii daawaan godhanii. Egaan daayirektara ol aanaa TV Nuur Al-Hudaa Ustaaz Abdurrahmaan Hussein. Isaan kun ammoo yeroo dheeraadhaaf koree fala barbaadu hawaasa musliimaa 17 duubaan namoota isaanii fi namoota akka isaanii hedduu jira kallattii garaa garaatiin duuba dhaabbatanii afootti onnachiisaa turan tarii har'a. Egaa inni kana isiniin jedhe Ustaaz Abdurrahmaan Hussein jechuun eenyuun akka ta'e fagalaa mire? Kanaafuu amma isaan affeeruu qofa tafe ana yoo irra deebi'e ammoo jalaa busheessuu ta'a. Ustaazni kennaa qooddattoota qabsoo duraanirraa hanga ammaatti gara fuulduraatitti illee jijjiirama kana gara fuula duraatti ceesuu danda'u warra jennee abdannuudha. Kallattiidhumaan gara waltajjiitti isaan affeerree jirra. Ustaaz Abdurrahmaan Hussein kallattiidhumaan gara waltajjiitti nu affeertu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ammas yeroo jalqabaatiif TV Hamilton irratti Ustaaz Xaalibuu Ridallah yeroo jalqabaatiif TV Hamilton gubbatti, yeroo jalqabaatiif TV Hamilton gubbatti har'a mul'atanii ayyaana Eid al-Adha 1440 magaalaa Shaashamanneetti qophaa'ee sababeeffachuudhaan Ustaaz turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله أفضل المخلوقين، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جالتمتوتا، كبجمتوتا، حيوتا، هردفتوتا تي في هاملتون كان تاتن كان ديكا كان قدا كان بها كان كبا كان كالتي وانغرا غرار ترجمتن كان بيا كيساتيف كان بيا على duraan dursee jala bultii Iid al-Adhaa bara 1440ffaatiin baga ittiin isin gahe isiniin jedha. Gana ammallee Rabbii dukkana hedduu keessa turre ka waliin beennu ka walitti yookaan ibsuun hin barbaachifne dukkana san keessaa nu baasee ifna na bilisummaati waliin nu qabee ni galateeffannaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yeroo toohidni biyya keenya dhufullee waan jedhaa turan ni yaadattanii. Achumaan boodallee mootummaan abbaa irreellee akkasuma nu dhaadataa ture. Yeroo toohidni biyya keenya dhufu maal jedhaa turan? Tuutti takka jirti toohida jedhani waa guddaallee miti bikkaa nama shanii lafatti nafiini fiixan jarasanii jedhan. Osuma lafaa nu kutuu barbaadani Rabbi ammallee haqa isaa liyudhirahu ala diini kulli Haqa rabbii ol baasuun yookaan ammallee hatti ol ta'uun waan hin oolleef gaafa kaan warri haqa rabbii qabate olaanee shirkiin biyya keenya keessaa baduu gennaan nullee asii achi nashiidaa fuula keessa kenneef. Tun tuutti takka jirti mushrika jedhanii dur guddaa turanii amma xinnaatanii rabbi haa qajeelchuu fiixaa jara sanii jedhe. Eeganaa nuti akka jaraa cinnanan kadhanneef eeganaa ammallee qajeeluma kadhanneef. Allahu akbar. San bira tarree wadhaansoo kana bira eega tarree booda maaltu nutti dhufe jennaan akkuma beektan mootummaan abbaa irree baarsinna babaalee yashabbariwochi finci ተገኝተዋል በርንጭጩ እንቀጫቸዋለን osuma jettee jari lafa dhiittu warra kichuu nu kutuu barbaade san rabbi lafarraa kuttee eegana ammallee bilisummaa rabbii nuu file rabbii keenna kadhannee koottaa jabbaaritti hirkanna irkoon namaa naman baasu namni jabbaaritti hirkate yeroo kamuu qabu naasu eegana ammallee warra zaalima diinitti ka'e rabbi balaan haa dhamaasu jennaan akkuma san balaan dhamaateen rabbiin nurraa kaase rabbi ifnana bilisummaa nuu kenne irra deebinee galateeffanna. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. الحمد لله ألف مرة خالقا أمه دب مرة دين إسلام نوكن نجالنا إرن قرماته إسمرت إرت قرماتمني أمو إرقت أبن. الحمد لله رب العالمين. Guyyaan guyyaa Iid al-Adhaa sababeeffachuudhaan guyyaa gammachuu sagantaa TV Hamilton irraan isinii dhiyaatu ta'uun isaa beekamaadha. Kanaan wal qabatee sagantaan naa kenname daqiiqa muraasa keessatti haasofni illee guyyaa gana ammallee gammachuu kanatti hedduun barbaachisu jijjiiramaaf akkasuma ammallee iida kan jedhu irratti inshaallah dhaamsa gabaabduu isinii dabarsa. Jijjiiramni biyya keenya keessatti argame jijjiirama jechoo kana dura dursinee jijjiirama jechuun maali? Warri bariisu akaadaamii irratti maal jedhan? Barumsa jechuun learning or education means behavioral change on the society. Barumsa jechuun jijjiiramni amalaa hawaasa tokko irratti argamudha. Bilisummaa yoo jennu dukkana gabrummaa ta amantiif sabaanillee nutti dhufte maal akka turte hundi keenya ni yaadan. Kaleessa yeroo gabrummaan tun hawaasa keenyatti dhuftu ba'aan namni baadhatuuf ta nuti baadhannu garagara. Yoo nama biroo takkatti dhiitan nu lama qabna boonesii qabna maali beektaa? Oromummaa nu barbaadanii takka nu dhiitanii ahaa islaamummaan illee si bira jirti aandi cammarillee haala aandee takkatti irra si buufna jedhanii ittuma nuu dabali jedha akkasuma itti nuu dabali masanii hin jiraanne beeytanii odoma dabalan rabbiin uufee dhaan nu gahe. Maaliif jennaan akki keessa turre maal akka ta'e hundi keenyayyuu ni beekna jechuudha. Kaleessa gabrummaan amantiin nutti dhuftee sabummaan nutti dhuftee osoma jirru akka nama hin jirre haga hayyoonni biyya keessa jiran haga qabaatan haga beekan nama haga ulamaan kenna akka waan hin jirreetitti addunyaan nu herreegduu takka. Garuu alhamdulillaahi rabbil aalamiin gabrummaa ture san keessatti qeerroon kenna ulamaan kenna du'aa'iidhaan abboonni kenna eeganaa ammallee ilmaan isaanii qabsoo tana irratti jabeessuudhaan jajjabeessanii eega jedhanii ammallee gabrummaan sun hundaan kaate jechuudha. Garuu kaleessa yeroon turre sun maalidha? Osoma jirru hin jiru. Jirtanii hin jiru. Oromoon nama qabdii hin qabnu. Beekaan jira hin jiru. Walii galaa waliin galu. Karoora kanaan dhaadataa turre. Dhaaduu san keessaa baanii ammoo jirtanii jennaan hin jirraa jedhan. Hayyuu wayittuu ka biyya Masrii maal jedhe? This world is a full of nice people. If you can't find one, try to be one. Addunyaan tun nama gaariidhaan akka jalqabamtu yoo hajamte gaarii nama hajamtuu san nama irraa osoo hin taane ufumarraa jalqabii jedhan. Namni biyyaafillee yaadu, ka sabaafillee yaadu, ka amantiifillee yaadu, ka haqallee ijaaru, ka tokkummaa ummataallee ijaaru, ka ummatallee jijjiiru yeroo barbaannu amba irraa osoo hin taane ufirraa jalqabuu qabna. Amma namni keenya maal jedha? Rakkoo saba dhuftellee hin jirruudhaan murteessaa ture. Garuu hin jirruu san saba keenyaaf, biyya keenyaaf, hawaasa keenyaaf jirra jenne immoo hin jenne. Warri biyya keenyaafillee saba keenyaafillee hawaasa keenyaaf jirra jettamee harka ol baasa jirta moo hin jirtan? Warra jiraatu rabbi isin haa taasisu. Tana isin gaafatuu fi miti abbaan gaafatellee jira ka deebii isin irraa argate. Akkuma sabaaf jirtan san diinii keessaniif, amantii keessaniif, bilisummaa keessaniif, mirga keessan eeggatu hoo jirtan moo hin jirtan? Diinii keenyaafillee jirra, miidiyaa keenyaafillee jirra, nama kamiitiyyuu gadi miti. Akkuma hayyichi jedhe sani, this world is a full of nice people. Addunyaan tun gaarii namaatiin akka wal geettu yoo hajamte, gaarii nama hajamtuu alarraa miti ufirraa jalqabii jedha. Rakkoon diinii kiyya, rakkoon ulamaa kiyya, rakkoon yatiimaa kiyya, rakkoon madrasaa kiyya, rakkoon eeganaa ammallee masjiida kiyya. Kana jechuun maalidha? Rakkinna sani sababni furmaanni harka rabbii kiyyaati sababni na bira jira. Anatu abba. Diinii kiyyaaf anatu abba. Madrasaaf anatu abba. Ulamaaf anatu abba. Yatiimaaf anatu abba. Biyya kootiif anatu abba. Jijjiirama jechuun gaafa kana. Gaafa jiruun keenna nuuf osoo hin taane saba keennaaf, biyya keennaaf, hawaasa keennaaf, ulamaa keennaaf. Ani wanni jiraadhuuf lubbuu koo qofaaf miti. Wanni an jiraadhuuf maaliif? Addunyaa kanaaf, hawaasa kiyyaaf, biyya kiyyaaf. Akkuma biyya keennaaf hin jirra jenne san osoo an jiru madrasaan hin rakkatu. Osoo an jiru aalimni hin rakkatu. Osoo an jiru yatiimni hin rakkatu. Osoo an jiru eegana rakkataan biyya keenya keessa ka islaamaatii miti. Ka islaamummaan ala jiru hattan saba kiyyaa miti. Namaa hundinuu rakkoo dukkana keessa gara ifnanaatitti yoo baafna jennee yaannee jenne biyya tanallee ufillee jijjiiruu dandeenya jechuudha. Kanaaf gabrichi yoo niyyaa isaa tolchee karoora isaa tolche waan yaade san ittillee ni gaha. Akkuma Rabbiin hadiisal qursiin keessatti dubbate ana inda danni abdii bi rasuuli alayhi salaatu wassalaam nuuf himanii jechuudha. Iddoo gabrichi kiyya herre na yaade jira nuti yoo yaada kenna tollee jenne jijjiirama argame kanaan guyyaan iidaa guyyaa lubbuu kenna qofaaf yaannu osoo hin taane guyyaan iidaa guyyaa rakkoo islaam maali rakkoon eessa bira jira? Yoo madrasaa taate rakkoo madrasaa kanaaf akkamiin furmaata kenna? Rakkoo aalimaa yoo jiraate rakkoo aalimaatiif akkamiin furmaata kenna? Rakkoo ammallee yatiima yoo taate rakkoo furmaataatiif akkamitti kenna? Rakkoo biyya keenyaatiif akkamitti kenna jennee iida kana yookaan ammallee bilisummaa argamteef jijjiirama argamte tanatti hundi keenyayyuu fayyadamuu qabna. Yoo nuti eegana ammallee uf jijjiirre addunyaan jijjiiramti jijjiiramni ka eegalullee ufirraa waan taateef hundi keenyayyuu carraa argamte tanatti bilisummaa argamte tanatti fayyadamne waan biyya keenyaa hin tolle, waan saba keenyaa hin tolle, waan hawaasa keenyaa hin tolle, waan nagaha keenya bilisummaa argamte kana nu harkaa booressuu barbaadu iddoo jirru irratti qabsoofne waan qabsoo keenya laamshessuu barbaadu iddoo jirutti insha Allah ofirraa deebifna. Kanaaf jijjiirama argame kana warra tiffatun mara akka Rabbi nu taasisu Rabbii kennallee ni kadhanna. Hundi keenyayyuu beekan keenna, aalimni keenna, shabaabni keenna, ulamaa keenyaan hoogganamuun, beekaa keenyaan hoogganamuudhaan, eeganaa hayyaduroota keenyaan hoogganamuudhaan, imaamman keenyaan hoogganamuudhaan, du'aata keenyaan hoogganamuudhaan tokkummaadhaan wal qabannee insha Allahu kan eeganaa ammallee bilisummaa tana fiixa baafnu ta'a. Kanaaf iidni iida al-adhaa ka sababeeffachuudhaan magaalaa Shaashamannee irratti TV Hamiltoniin qophaa'e qopheessitoota TVs ta'ee akkasuma hawaasa keenyaa warra sagantaa kanarratti argaman eegana ammallee isin galateeffachuu barbaada. Kanaaf nu martinuu warra bilisummaa argamte tana fiixa baasuu fi itti fufu Rabbi nu haa taasisu. Warra bilisummaa dhadhamatee biraa deemuu miti. Bilisummaan tuni yeroo kamiyyuu taanaan nuti hawwii qabna. Akka namtichi jaarsaaf jaartii waliin salaatanii jaarsatu jaartiin duubaan hidhatti inni ammoo hin salaachisaa jira. Bismillahir Rahmanir Rahiim waladdaalliin jedhee yoo waladdaalliin ni bira gahu isiin illee sagalee ol fuutee tumaan ka inni nuu sagalee ol fuudhe kiyya qoftee maali rakkoo qaba jettee tumaan hubannoo wannaa waan qabduuf aamiin sagalee dubartiin beeytanii aamiin jette yoo kana sagaleen isa hawattee afee qurritti balistii aandee digamii waladdaalliin jedheen irra deebi'e. Bilisummaan kun osoo dachaa dachaadhaan kanuu deebi'ee dhufu taate ammallee akka dhufu barbaanna malee ta dhufte of jalaan balleessinu akkanuma akkanaa miti. Akka namtichi mirqaanee jedhe sani bilisummaan ta biroollee akka jiraattu taate nu haa dabalamtuu barbaanna malee ta jirtu ammoo insha Allah of jalaan balleessinu. Kanaaf atis sanuu isinin jedha. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa barsiisaa munashida daa'ii kan ta'an Ustaaz Abdurrahmaan Hussein gara bootaa isaaniitti akka deeban kabajaadhaan isaan affeerra. Isaan wajjin gaafiif deebii akka magaalaa kanaatti illee ta'e akka miidiyaatti illee gaafiif deebii isaan wajjin godhuudhaaf kaayoo qaba ture. Garuu yeroo gabaaboo booda yoo Rabbi insha Allah koree hundeessitoota TV Hamiltonii fi akkasuma hundeessitoota TV Nuur al-Hudaadhaa wajjin ta'uudhaan kallattii TVdhaan isin bira gaha waan ta'eef awwanti jarjaree seenaa isaaniitii fi kana kana fidee isin bira gahu hin jiru insha Allah kallattii TVdhaan nu eeggadhaa insha Allah gaafiif deebii Ustaaz Xaalibuu Radillaa wajjin isin bira geessina yeroo muraasa booda. Hilif Media. Today upon Abasa I saw a girl. Ya Rabbi, Ya Rahmani. Biyya Quraanaa Rabbi nu haa godhu. Biyya misoomaa Rabbi nu haa godhu. حبيبي حبيبي Jaalalaaf tokkummaa nuu kennee. Helif Media.